Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtaa? Jirra alhamdulillah jajjabaa taati ee. Jira wallahi alhamdulillah. Eessa sila isin eessa isin eessaanatti dawwalaata? Waraana jaarmaarrooti boo. Ee akka namni kan keessan deeggartoonni kan keessan dhagaa nuti sagalee kan keessan ol fuudhaa taa shabakaa didaara. Eessa jirtan isin jedhe waraana jaarmaarrooti isin? Yeeyyoo boo. Ayyee maal isinii goona mee waan isin gargaaru nutti maatii waan barbaachisaa ta'e deeggartoota kan keessanitti isinitti himna. Deeggartoonni keessan kunoo biyya alaa keessa baay'ee jirani beektaa deeggartoonni bakka wanti jaarmaroo deeggaru. Ayyee. Waa tokko rakkoon qabu bakka dawwalee isiniif anima viidiyoos immoo isiniif waraabaa kunoo mataa waa akka murattan dhabdanii mataa isiniin jedhe bakka mataa muradhittu. Ee abbaate beelaanii dhumnee bee waa tokko kan qabnu daraa'e. Maal isinii ta'a gaa inshaallah waa tokko amma maal isinii bataan ijoolleen biyya alaa keessa jiran kun maal isinii barbaachisa maqasii isinii bitamu moo maanni mataati isin danate ratta miti mataa isin danate morma isin qallisee miti mataan. Yeeyyee abbaate dhumneerra baraa keessatti. Maal isinii ta'a nagaa ishii mataan keessan immoo muradhaa bakka isiniif bu'u maqasii natirraa gadi bakka mataan isiniif muramu isiniin jedhe maqasii bakka isiniif bitu ijoolleen deeggartoonni kan keessa jira biyya alaa keessa jiran kun. Sagalee kan keessan immoo ol qabaa haasaa namni deeggartoonni kan keessan akka isinii dhagee isinii birmatu hin qabu sagalee kan keessan telefoona kan keessan ol qabaati sagalee kan keessan sautii kan keessan itti dabalaa. Ayyee abbaate kunoo dhumne baraa keessatti dhumneerra waa tokko kan qabnu. Yaa rabbii koo maaliin isinii ta'a gaa maaliin isinii ta'a inshaallah kun hundi kan keessan uummataa kan keessan namuma tokkicha moo kun adda addaan akkanatti kaatanii moo suuraa moo mataan keessan maaliif akkana ta'e silaa isiniin jedhe. Akka gabbaanee muranuu dhabne boo baraa keessa akka gabbaanee muranuu dhabne. Hin sodaattan jechuudha.